akkam jirtu Prime Media Round yeroo kana qabanne sinif dhiyaannerra oduu waliin an daraartuu dastaati. Jalqabarratti anga foto oduu keenyaan isin dhageessisa. Hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediif baame irratti namoota boombii darbachuun lubbuu namaa akka darbuu fi miidhaa qaamaa qaqqabsiisan irratti hidhaa waggaa shanii hanga umurii guutuun itti murtaa'e. Faalamni qilleensaa du'aatii sababa koronaan dhufu harka 15 akka dabalu qorannoon tokko mul'ise. Daawwattoota keenya ammoo oduun bal'inaan. Hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediif baame irratti namoota boombii darbachuun lubbuu namaa akka baduu fi miidhaan qaamaa qaqqabsiisan irratti hidhaa waggaa shanii hanga umurii guutuu itti murtaa'e. Hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediif waxabajji 16,2010 ba'ame irratti boombii darbachuun lubbuu namoota lama akka darbuu fi namoota 150 irratti miidhaan qaamaa qaqqabee ture. Adabbiin kun namoota 5 irratti hidhaa waggaa shanii hanga umurii guutuun kan itti murtaa'edha. Adabbichi kan murtaa'e mana murtii olaanaa federaalaa dhaddacha yakka dhimmoota heera mootummaa fi shororkeessummaattidha. Kanaanis himatamaan sadaffaan obbo Xilaahuun Geetaachoo hidhaa umurii guutuun itti yoo murtaa'u warreen hafan adabbii hidhaa waggaa 5 hanga waggaa 23 akka adabaman murtaa'eera. Maddii tajaajila oduu Itoophiyaati. Galmeen barattoota kutaa 12ffaa baranaa qormaata biyyaalessaa fudhatan karaa toora onlaayiniitiin eegalamuun ibsame. Galmeen barattootaa kunis manneen barnootaa naannawaa isaanitti argamutti geeffamaa akka jiru ministeera barnootaatti daayireekteerri dhimmoota koominikeeshinii aadde Haraguwaa Maammoo ibsaniiru. Barattoonnis manneen barnootaa naannawaa isaanitti argamutti galmaa'u akka qaban aadde Haraguwaa himaniiru. Galmeen kunis hanga onkoloolessa 30 bara 2013 itti fufa jedhameera. Buufanni madda annisaa Awaash 3ffaan garri tokko tajaajila laachuu eegalu humni elektirikaa Itoophiyaa beeksise. Buufanni kun sababa balaa lolaa lagaa Awaashiin baatii haga yaa 23,2012 irraa eegalee yeroo murtaa'eef tajaajila dhaabee tureera. Buufanni madda humna elektirikaa Awaash 3ffaan humna elektirikii meeggaawaattii 32 kan maddisiisudha. Yeroo ammaa kana buufatichi garri tokko tajaajila laachuu kan eegale yoo ta'u, kan hafanis hojii eegalchiisuuf hojjetamaa jiraachuu ragaan humna elektirikaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Waggoottan 5 dhufanitti bulchiinsi magaalaa Finfinnee dhaabbilee mootummaa 36 ta'aniif gamoo mataa isaanii akka qabaatan beeksise. Abbaan taayitaa qabeenyaa manneenii magaalittii akka beeksisetti dhaabbileen mootummaa kunneen kanneen mana kiraa keessatti tajaajila kennaa jiranidha. Magaalicha keessatti kan argaman dhaabbileen tajaajila kennan 64 yoo ta'an isaan keessaa 36 mana kiraa keessatti tajaajila kennaa kan jiran yoo ta'u bulchiinsi magaalichaas kiraa gamoowwan kanaaf waggaatti birrii miiliyoona 600 ni baasa jedhame. Naannoo Affaar aanaa Iwaanaatti homaan hawaannisaa mudatee ture to'annoo jala ooluun himame. Guyyaa kaleessaa miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa koreen dhaabbii qonnaa horsiisee bultootaa kunuunsa naannoo fi hariiroo dhimma alaa fi nageenyaa waliin ta'uun haala sochii hooma hawaannisaa naannoo Affaar keessa jiru daawwataniiru. Daawwannaa kanaan naannoo Affaar godina 4 aanaa Iwaannaatti hoomaan hawaannisaa mudatee ture harki 90 ol to'atamuusaa himameera. Hoomaan hawaannisaa naannoo Affaaritti haala babal'achaa tureen osoo tarkaanfiin hin fudhatamne ta'ee naannoo Amaaraa fi Tigraay miidhaa guddaa geessisuu danda'a ture kan jedhan dursaan koree ittisaa hoomaa hawaannisaa naannichaa Dr. Ayyaalee Shuummate. Gareen kun dabalataanis namoota balaa lolaan naannichatti miidhaa guddaan irra geesse daawwataniiru. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaga qilleensaa hordofnu.
Odu alati waitach enu falam nik illinsa duati sababa koronan ufu harkash kudashanin akadabalu koronon toko mullise. Koronon kun darmanitti kan geggeeffame yoo ta'u halek illinsa Amerika fi China irratti xiyyeeffate. Dhukkubichiin bakkee falam nik illinsa jirutti hakka hammaatu fi du'aaf akka saaxilu koronno kanaan argameera. Ba'a eeshi'aa bakkee falam nik illinsa hammaatutti duuti sababii koronaan galmaa'e harka 27 dha. Awurooppaatti dhiibbaan faalama qilleensaa harka 19 yoo ta'u Ameerikaa kaabaatti harka 17 ta'uun galmaa'e. Qorattoonni damee kana bakkee faalamni qilleensaa ammaatutti koronaa irraa dandamachuun ni ulfaata jedhaniiru kan gabaase BBC'dha. Al-Shabaab mootummaa caalaa gibira guddaa walitti qabaa jira jedhame. Gareen shororkeessaa kun doorsisaan galii mootummaan biyyattii galfatu akka argatu qorannoon ibse. Akka dhaabbatni Hiraal Institute jedhamu gabaasetti gareen shororkeessaa kun ji'atti yoo xiqqaate galii dolaara miiliyoona 15 ni galfata. Harki caalaa galii kana ammoo magaalaa guddoo biyyattii Moqaadishoorraa argama. Dhaabbileen daldalaa tokko tokko garee hidhattoota kanaaf akkasumas mootummaan Soomaaliyaa beekamtii idil-addunyaa qabuufis gibira kaffalu jedhameera. Dhaabbanni qorannoo kana geggeesse gareen shororkeessaa Al-Shabaab uummata baadiyyaa jirurraa haalli maallaqa itti sassaabu gara jabeenyaani jechuun himeera. Kan gabaase BBC. Weerara koronaa marsaa lammaffaa kee ittisuuf xaaliyaan keessatti tarkaanfiin fudhatame mormii kaase. Ministeerri muummee biyyattii Giuseppee Kontee weerara vaayirasichaa marsaa lammaffaaf kee ittisuuf manneen nyaataa fi bunaa sa'aatii 12 irratti akka cufaman ajaja dabarsaniiru. Konteen tatamsa'inni vaayirasichaa sadarkaa yaaddessaarra waan ga'eef humnaa ol osoo hin ta'in to'achuu qabna jedhaniiru. Giuseppee Konteen erga tarkaanfii kana labsanii booda lammiileen biyyattii mormiif daandiitti bahaniiru. Magaalaa Tuuriin dabalatee magaalota biyyattii gurguddootti mormiin kan ka'e yoo ta'u, mormitoonni poolisii waliin walitti bu'uun miidhaan qaqqabuun gabaafameera. Maddi oduu kana BBC. Ameerikaan Taayiwaanitti gurgurtaa meeshaalee waraanaa dolaara biiliyoona 2.4 raawwachuuf murteessuun Pentagon beeksise. Meeshaaleen kunneenis xiyyaarota waraanaa Boeingiin oomishaman 100 dabalatee meeshaalee waraanaa gurguddoo fi xixiqqoo of keessaa qaba. Murtee Ameerikaa kanarratti hundaa'uun Chaayinaan dhaabbilee Ameerikaa meeshaalee waraanaa kanneen Taayiwaanitti gurguran irra qoqqobbii akka keessu beeksifteetti. Taayiwaan garuu murtoo Ameerikaa kanatti gammadu ishee himteetti. Haalli kun naannoo odola Taayiwaanitti muddama uumaan sodaatamaa jira kan gabaase Reuters. Oduu keenya osoo hin goolabin dura oduuwwan gaggabaaboo ispoortii wal qabatan haa hordofnu. Egaan daawwattoota keenyaa oduun qindeeffannee dhiyaannee kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun si waliin kan ture Andaraartuu Dastaati. Qophiileen Piraayim Miidiyaa hunduutti fufuu isa waliin yeroo gaarii.